Lamaan kan dursee alaamaan qiyaamaa sin keenyeera. Alaamaan qiyaamaa keenyeera. Dhalaan takka dhiira torba dhalaan torba dhiira takka heerumtu hin geenye. Akkamitti abbaa ilmaan afurii abbaa ilmaan afurii jaalatee namaa beekaa jirta. Abbaa ilmaa 14 haa ta'u. Abbaa ilmaan afurii qaba. Abbaa ilmaa 14 haa ta'u. Akka duubi kunneeti. Summii anaan na anaa karaa deeme keemitti waan akkasii siini kana dalaytu. Anaa dalage. Siini kana Anaa dalage. Maaliif dalaguu dandeessi? Wani irratti dalaguu dandeemu. Ati lan ati sumatti ati namuma sila ati namuma. Ani namuma. Ati summii nu dalagdee biika kana ajjeechaa hanga warri jaati maal sirraa. Yoo du'e maaltu si daakale jaalata biyyaa yoo du'e maaltu si daakale? Aboo obboleessummaa keessanii samidha. Samii warri Samitiin ta'e. Samii warri Arra lakkoofsa ta'e arra hirri baakaa ta'e. Arra hirri baakaa ta'e. Arra duraa isin jirta. Hanga duraa isin jirta. Firummaa ta'e sannaa samitti ta'e. Firri gaafa inni dhukkubsate dirma tokkoon gaafa fayyaa isin jirta. Gaafa fayyaatiin Gaafa fayyaa isin jirta. Gaafa dhukkubsate Egaa waan dhukkubsate du'aa kee duniyaa manaa baasuudhaan. Ati summii nagee Inni ammallee hin ajjeessa. Ammallee amma maal keessatti isaa mana qabdaati. Ilmaan kiyya mana Siyuu baasuun dagala qabdee gad. Dhalaa mana xiyyaararraa baase aannan kana gamma mi'aati dhalaa sirratti dubbanarraa baase. Ilmaan namaa zambiin qabanii kanarraa gabbaase. Hin baasun jaari taksitti beektaa. Akka kantu godhaa Hin qaanfattu sanuu jaarsuma namaa abbaa ilmaanii irratti keessa filadhaa ittee gisee dhalaa wal qabdee fiddee maal Ilmaan isaanii ta'u daballaan qabaaf naa guddisuu deema. Ilmaan isii guddisa. Ati karaa kana deema jannatti. Karaa biyyaan qataa yaa bosii baasaa ta'e hin baastu. Jaartiin ta'urraa. Taa urjii ufiraa hin baase siraa hin baasu. Urjiiwwan hin baase hin baasa ta'e. Laaftuun harkaa ta'e. Laaftuun harkaa ta'e. Tapaqaas isin bitatanii. Nu fuudhu deema. Nu fuudhu. Aduma kanaa dhaabatu nu fuudha. Waan Gabbee. feetu waan garaan keessa Ati hajjeessa nata. Mataa sana dhukkubsina. Si wajjinis mataan na dhukkube. Si wajjinis mataan na dhukkube. Akka feetu Isin ni usme. Amma ijoolluma tana bichaan takka gaafadha. Ijoolluma tana bichaan takka gaafadha. Na dhagaye. Ati dubbisa wajjin qabda. Naa dubbii walitti hin qabdu. Arallee barullee jaarsa kiyyaa miti. Waan takkaan si gaafadha. Jaalatanii dhuftamoo. Bikka takkatti armaan abbaa ilmaanii abbaa ijaarsa abbaa jaarsa ilmaan biyyaa akka taate yaa botaa yaa botaa taa خلاص ما بقى taa hawaantiin ammaa tun hin jirtu taa لا قراي كده dhaabbadhu kuma lamaan gaafadhaa tana booda anillee asirra naa dhufu wanta akkas hin gaafadhu wanta akkas hin gaafadhu arra naa dhuma yoo isin jaalattanii ka dhuftan taate tamaam isin duraa hin maqa yoo ammoo ka isin jaalatin isin fira xiyyaanaa turraana jettee isin fidde naaf isin wal faama isin kanattiin mana dachii jala hidhee si garsiisa. Mana hidhee dachii jala hidhee si garsiisa. Tamaam firummaa ta'e taarra garte sana ammallee ilmaan si hojii guutuu si jira. Ilmaan si hojii guutuu si jira. Bagaan sirbii nagee. Bagaan sirbii nagee ni ajjeesaa. Dirree dhabdanii si. Isa mana Dhiira dhabdaniituma. والدنيا ترى وجه لنا برا ولا خطأ Keessattuu Karaan keessan An akka obboleeyyan tokko dabalee dhalaa afurra fuudhe feetu intatu tun sobdee ati fidu intatu hin cubbuun hin beeku duraanii qaalli tun cubbu duraanii dhalaa amma dura dhalaa ta'an isaan si firummaa ta'esan firummaa irra biyya na diidee ilmaan anis heerumeetiin ilmaan isarra dhiisee garaa hin gubaa taa wanni amma isin Wanta keessa dhaabbatu mana arabaa si bisee deema afatuma kiyya bichaan. Anillee of jeessi jibbee abbaa beekaa waliin mataa Isaan wajjin Meeshaan bitate. Meeshaan bitate nagar. Meeshaan bitate. Isaan dalagee bitate. Isaan dalagee bitate. Isa barbaadde. Meeshaa barbaadde. Isaan dalagee bitate. Meeshaa barbaadde. Waliin barbaadne. Waliin barbaadne. Waliin barbaadde. Meeshaa gaati yeroo isin fur meeshaa Dalag isaan dalagee bitate. Isarratti haftan Isaan dhabdee isaa fi meeshaas gaafa san dhabde. Summii. Ammallee summii akka duniin godha. Mee afaan dhadheessaa. Askari. Fit. Askari. Dalaa dura ta'idha. Boos. Akkam ta'u? Yaa botaay. Dalaa dura na hite. Ajjante safara. Yoo naan qaati kana dhalaa dura na hite sana goyaata keessin dammaree. Afaan isin. Afaan gahee deemtan. Kana afaan gahee deemaa jira. Usin tala mana. Afaan gahee dubbata. Lachuutu bakka takkatti ijjitee dura fuula siree Maal jettee afaan Akka gadi sirraa irratti bakka qabrii jira. Filannaa Abdii Mustafaa itti heerumna itti heerumna. Itti heerumna. Akka beektu. Ani kana dhalaa fiddee finirraa dalagee kana waan sirraan dalagin. Yoo na sirraan dalagin. Usmaan dalagaa afaan qaba addaa dalai. Meeshaan tiyya moo. Afaan dhiirota teeti. Dhabnee Abdii Mustafaa malee dhabnee jira. Geenye bar bikka dhalaa Yoo na sirraan kafalan kafalan duratti akkana goote kana sirraan hin Silaawu isii Isaan akkana daange. Wanti Afaan isaa irratti kan dura garaatti jira ba. Araka kan dura Naajjeetteeti meeshaan maallaqa Wayani seeraan mangaraaf qabbaneessa dhalaa. Kuna wajjin aan fidu haa kudhan kudhan. Akka Abdii Mustafaa ajjeesa isaa akka kan gartu. Wayani narraa kalaas. Sirraanii. Sigibbeetti jira. Narraa kisibiise. Meeshaalee barbaadu kana ilmaan gadi meeshaa barbaadu kana Waan takka barbaadu. Wanta akka sirraan barbaadu. Waan takka. Wanta akka sirraan barbaadu. Kana booda bikkaatti dhalaa meeqa na fiddee kana gootu wanta akka sirraan barbaadu. Wanta akka sirraan barbaadu. Wayanaa natti narraa miilaas. Narraa miilaas. Baalagii baalagii kan argamu. Hayi badii qabdu gootu irratti Irratti kana na godhanii. Aangoon mataan hir'istee jirtaati zalaalam jaalatee Wai dhalaa dhalaa sadiin kunoo jaarsa kiyyatti heerumuu yaani. Jaarsa kee summii baasee. Gandaa dumbisite gandaa adam jiru jaarsa kee. Yalla. Dalaga jirtu. Walaa mana kiyya keessaa Summii siin dhobaatu siin dhobaasaa hin beekan. Baalagee. Way meeshaa kiyya keessaa mata meeqa guutuu jalattee kana dhalaa duran na hidhee na tuma. Meeshaan qabdu Baalagee. Way dhalaa duran na hidhee irraati. Afaan qabda. Yaani isaa mana sirraan dalagin. Maal si godhan isaa? Akkam ta'usa? Isaan barbaadu afata afata kiyya bichaan jedhama. Afata kiyya bichaan jedhama. Isaan barbaadu. Afata kiyya bichaan barbaadu. Firummaa teessan garteemi. Firummaa teessan ta dur wal wallaa taate arra fira taateemi. Arra fira taate sa. Arra fira taate sanii dhalaa fidee firummaa keessa barbaadde dur. Bika takka dhalaa lama guutuu aruusa godhuu fidee. Amata lama guutuu. Aruusa godhuu fidee haala narraa. Amata lama guutuu. Waan takka barbaadu kana booda. Afata kiyya akkatti fudhachuu. Isaan barbaadu afata kiyya Gaafatas dhiisee deemee tutti irraa Narraa keetiin jaarsa. Jaarsa miti gaafa summii eeguun jaarsa keetii raawwate. Jaarsa namaa jaarsa namaati miti gaafa summii eeguun dhabe. Nutti lallabin. Daldalli guutuu bara. Konkolaataan akka Akkatti gammadeedha eegatti biraa deemu. Duraan ta'e akkatti mukkisee nama bahe. Ati gaafa summii obaaftu isaa meeshaa Waan kan gaafadhaa isaa jennu. Meeshaa waan akka barbaadu. Narraa eegee Waan akka barbaadu. Eegee inni isaan lameen filatee meeshaa beekan fudhunaaf beekan irraa. Waan akka beekan. Meeshaa beekan beekaa ilmaan barbaadeen isa ulee akkamii humna. Ilmaan toma anis bara balkaa ba'aa waan na qabatte taanaan waan na qabatte taanaan duniyaa teetiif ilmaan keetii si jala akkatti baziiratti naqee gubuusa. Baziiratti naqee gubuusa. Ulee meeshaa. Baala kee afaan kan dubbatti. Maal akkana godha? Irra deema. Irra deema. Keessan eeyyama. Guyyaan keenya guyyaan keenya dhibee guyyaan keenya taate. Arra qabee afaan qabee jaarsa jedhaa dubbataa. Jaarsa jedhaa qabee dubbataa. Jaarsa jedhaa qabee dubbataa. Arra irri lafaate arra irri lafaate. Ati galatti kana godhate. Guyyaan keessan eeyyama. Amma sirraa hiina sirraa hiina waan akka barbaadu. Waan baata gaafa akka Hidhaa sana dhiisaati. Ifaa sana irraa Jaarsa isiniif hin dhiise. Jaalattanii jaalallee jaalallee jira. Kalaas ilmaan illee waliin guddisaa. Ni guddisaa. Ilmaan illee waliin guddisaa. Ilmaan biyya guddisaa ni guddisaa ni Kalaas guddisaa. ilmaanis waliin guddisaa. Ni guddisaa. Dugda bal'aa qaba. Yoon har'a akka ta'etti kana duraan takkaana keessa hin dhufne si itti heerumee si hin garsiisin amma gabaatti dhumu. Amma Mana kana waa qaba jiiti. Asi deebi ni garsiisa. Dhiiga kee dhiiga isaa hin beekan. Jaarsa qabaa ilmaan hin qabaa. Ilmaanis ni guddista. Ni guddisne. Ilmaan kiyyaas ni guddifta. Ni guddifne. Ilmaan keetii miti ilmaan kiyyaa ni Kalaas ilmaan anarra tamaam ilmaan kiyya akka lubbuutti hin jaaladha. Dhiisuuf illee hin Sila ilmaan kee jaalate abbaa ilmaan kee jijjiirsutti Sababaa keessaniin. Sila sila ilmaan Sababaa keessaniin. Sila ilmaan kee jaalate abbaa ilmaan kee Har'a jijjiirsutti dhalaa nama lama ani isaan Ilmaan kan hojii bitee kana narra daleeydan. Tamaam ilmaan ilmaan hojii. Hanga garaan garaan keenya aanan Dhiira kee yoo ilmaan boo teessisinis fuusisi. Nis aruusa godheeti ilmaanis hojii guddisi. Akka ati na godhe. Akka ati na godhe. Ati immoo booddeen teetillee laa yoo Akka ati na godhe. hanga har'a dhalaa dura na qabdi kan yoo shuuroo qobboo siin Ni godhe. goota ni goota. Ilmaan kiyyaa maal akka jettu gaafa na jette gaafa summii na godhan anaan akkasii raammataan si godhe silaalaan hidheetiin bulbulee akkatti na baasisan daran si baasa. Tamam saniif raammataan si godhe ilmaanii qaban meeshaan qaban jireeti duuda na barsiisan. Duudaan si garsiisan yoo naan akkanatti laal tamaam. Duuda na barsiisi. Aduu aduu guyyaa tana aduu guyyaa tana aduu guyyaa tana halkan sitti hin goosisin. Itti goosifta itti goosifta itti goosifta. Yoo namoota.